ጠጋ ብዬ ነው ያለሁት አሁን። እባካችሁ ወንድሞቼ እህቶቼ ይሄ በእናንተ ላይ እንዳይደርስባችሁ እንዳይደርስ ብዬ እመኛለሁ። ይሄ በጠላትም እንኳን በወዳጅ በዘመድ አይደለም በጠላትም እንዳይደርስ ግን dhaggeeffadhamee viidiyoo kana haga dhumaadhaa dhaggeeffadhaa viidiyoo kana waan akkaan nama ajaa'ibu bar yaa Oromoo waan namni mana hidhaa kana keessatti taa'aa jiru waan namni mudannoo namni karaa kanatti jechuudha itti dhufaatii jiru waan namni taa'aa jiru biyya hambaa kana keessatti waan namni taa'aa jiru waan akkaan nama ajaa'ibu irra baay'ee jechuudha viidiyoo gadi hin bahinii malee osoo viidiyoon hundi gadi ba'e jechuudha waan akkaan nama ajaa'ibu dhugaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشما هركفون هكم جرت وكجرت أنت نجي هن قبضة في جلالة سن هارك وجدت هذا جتنا فيديو وإيه إما جولة سود عربية كيسة تنجتنا سني كبده فيدين جرا هذا دوما فيديو كنا ada napana turun sini jera. Orang ko kan jتنا mana dah kena kisah darah ramai jero belayan kenya belayan titenya akasomo perkenya kamatok diikatok keessattuu lammii Itoophiyaati kan jechuudha osoo kutaa fi amantaan waliin qoqqoodne keessattuu lammii Itoophiyaati kan akkaan jechuudha dhumaati jiru kan akkaan jechuudha manidhaa kana keessatti dararamaati jiran jechuudha lammii Itoophiyaati jechuudha keessattuu lammii Itoophiyaadha baay'ee takka dararamaati jiran karaa biyyatti galanii dhabanii akkasumas tanaan dura warri sagalee namaa taa'aa turanillee sagalee namaa taa'aa turan jechuudha galaniiti jiranii akkasumas isaan sanillee baga gammaddan jennaan. Kan hafaniifoo maaliif sagaleen taana dhiiroo ajandaa yeroo takka godhatanii tuma dhiisanii barkuyyaan takka sanoo jechuudha namni beekamtii qabu namni sagalee Oromoodha jechuudha sagalee nama biratti jechuudha uummata biratti beekamtii qabu jechuudha hinaasahan jechuudha waan kana gadi bahaniiti irraa hin dubbatan akkasumas ijoollema jechuudha harka ganaa reefu guddataa jiraniitu sooshaal miidiyaa isaaniitiin waan kana irraa haasaa malee kan gurguddatan jechuudha yoo ta'e daqiiqaa takka haasanii ta'uu bira darban jechuudha. Ajandaa intaana irratti fuulleeffatanii halkanii guyyaa irra dalagaatii jiran akkuma agartan akkuma agarru kana jechuudha. Egaa kanarraa kan ka'e amma jechuudha manidhaa kana keessatti ijoolleen tun baay'ee takka dararamaati jiran ijoolleen baay'ee takka dhumaati jiran uummanni keenya jechuudha sagalee maaliif hin taaneef dhiiroo maaliif sim jettanii ilaaltan waan nama ajaa'ibu bara achi keessatti xiqqaan guddaan jaarsi akkasumas warroonni jechuudha harka namaa jiran jechuudha kan harka namaatiin malee waa takka nyaatuu hin dandeenye kan jechuudha jireenyi isaanii harka namaadha kophaa takka ta'e jechuudha warroonni kun kanatu mana hidhaa kana keessa jira yoo isin zim jettanii teessan takka jechuudha namni sagalee ta'uuf hin jiru sagalee namni ta'uuf hin jiru yoo isin zim jettanii teessan sagalee namni ta'uuf hin jiru akkasumas mudannoon karaa kanarra laal asiin karaa Jabuutii akkasumas karaa Jabuutii irra jalqabee karaa asiin karaa Basaasootiin jalqabee jechuudha rakkoon gaafuma biyyaa baate si jala baate jechuudha gaafuma biyyaa baate san rakkoo baqannee baanee rakkoon illee nu jala baqatte akkuma jedhan jechuudha kanaaf nama jalaa hin haftu namni karaa kanattis waluma darara akkasumas viidiyoo tokkollee isin waraabeetii ture viidiyoo namni keenya gaara Suud Arabiyaa kana keessatti jechuudha gocha hin taane kan walirratti dalagaati jiran jechuudha waan hin taane kan walirratti dalagaati jiran karaa hin taane jechuudha maallaqa waliin nyaataa jiran karaa hin taane maallaqa jechuudha haram jechuudha nyaatu jiran jechuudha ofumaa wal miidhan jechuudha ofumaa wal miidhanii ofumarratti ofumaa jechuudha duula walirra geggeessanii wal zarafanii waan hin taane walirratti dalaganii akkasitti jechuudha miskiina akkas godhatee turan jechuudha kanaaf jechuudha uummanni keenyas garaa walitti jabaata kun dhaamsa kootii warra ijoollee garaa teessuufi jechuudha egaa kan kanarraa hafe jechuudha viidiyoo yeroo baay'ee waa'ee ijoollee Oromoodha akkasumas keessattuu ijoollee Itoophiyaa irra baay'ee jechuudha ijoollee Oromooti kan mana hidhaa kana keessatti kan argamu jechuudha harka baay'ee jechuudha kanaaf viidiyoo hedduu waraabneetii turre jechuudha anillee waraabeetii ture viidiyoo sun jechuudha nami viidiyoo ijoollee Suud Arabiyaa tana jechuudha rabbi sodaadhaa sagalee nuuf tahaa rabbi sodaadhaa sagalee nuuf tahaa jedhanii isaanillee watwaataatee jiranii iyyaatee jiranii halkanii guyyaa dhaamsa dabarfataatee jiran jechuudha halkanii guyyaa dhaamsa dabarfataatee jiran egaa ijoolleen tun jechuudha yoo nuti sagalee hin tahiniif nami sagalee tahuuf hin jiru kanaafuu huntilee sagalee tahuun dirqama keenya akkasumas xiqqaa tahee guddaa tahee warroonni sooshaal miidiyaa qabdan hundinuu laal sooshaal miidiyaa
dhaggeeffadhu bakka kanatti siif haa galuuti. Sooshaal miidiyaan isuma qabdu tun sooshaal miidiyaa. Ajandaa biraatu irratti xiyyeeffattee iji si dhukkubee hirriiba irra dhabdee irratti hojjetaatee jirte jechuudha. Dhugaa yoo jechuudha dhugaa dubbatan jaalalti hin baddu bara. Ajandaa biraadhaa iji si dhukkubee laal hirriiba itti dhabdee maal hojjennu maal haasofnu jettanii ajandaa walii baaftan jechuudha. Keessattuu gama tiktookii kanaan waan akka nama ajaa'ibu jechuudha. Egaa kanarraa kan ka'e maalifiini akka kootitti maal jedhuu barbaadeeti maalifiini dhiiroo sagalee hin taaneef ijoollee tanaa maalifiini sagalee hin taaneef bileeyyan keeti ganaa wanni kun jechuudha sumarra gaha jechuudha. Caaltuun kan Oromooti kan jettu sun karaa FB'tiin gara TikTokiitiin jechuudha baay'ee takka sooshaal miidiyaa kanarratti beekamtudha jechuudha. Ishiinillee halkanii guyyaa sagalee taa'atii turte. Ijoollee Oromoo mana hidhaa san keessaati. Ijoollee mana hidhaa san jechuudha kan hidhameetii jira san jechuudha. Ijoollee Itoophiyaa tanaaf jechuudha. Baay'ee takka sagalee taateef jechuudha. Ishiin har'a carraan ishii godhee mana hidhaa san keessa jirti jechuudha. Yeroo hunda namni sagalee yeroo tahu jechuudha. Viidiyoo ishiidhaa san akkasumas suuraa ishiin sagalee taateef ijoollee mana hidhaatti taateef san fuudhanii jechuudha of bira kaanii irratti haasa'an jechuudha. Maaliif yaadatamte waan ishiin sagalee taatee fi gaafa duraadhaa gaaf duraa san jechuudha. Gaaf duraa san waan ishiin sagalee taatee fi amma akkatti yaadatamte jechuudha. Atilleen akka yaadatamtu wanni kun boru sirra gahuun mala jechuudha. Wanni kun boru sirra gahuun mala waan ta'eedhaafu waan nagahaa yoo hojjette akkasumas waan namni sabi kan kee itti si yaadatu yoo dalagde irra bareedaadha jechuudha. Kanaafuu jechuudha isinilleen ajandaa biraa walii baasuu gandummaa wal qooduu kutaaf amantiin wal qooduu sanirraa osoo ajandaa keessattuu ijoollee mana hidhaa keessatti dararamaatti jiran bileeyyan keenya kan biyya jijjiiruu danda'u yoo bar nuti sagalee ta'uu fi dhabne namni sagalee ta'uu hin jiru bar yoo bakka hundarraa jechuudha namni beekamtii qabdan jechuudha namni beekamtii gurguddoo qaban jechuudha keessattuu dhaloonni Itoophiyaadha warri beekamtii gurguddoo qaban yoo sagalee ta'anii fi karaa hundaan jechuudha gadi bahanii iyyan sagalee ofiidhaa dabarfatan yeroo san jechuudha furmaanni ni dhufa qaama jechuudha qaama dhimmi ilaallatu biraan ni gaha waan ta'eedhaafu wanni sun furmaata argatu ni mala jechuudha. Kanaaf sooshaal miidiyaa isuma qabdutu sooshaal miidiyaa isuma ati qabdu kan inni sanamaatii gadi hin jiru sooshaal miidiyaan boru guddata kiyya har'a waa'ee kanarraa haasa'uu jechuudha hin geenye jettee hin dhiisin kan kee haa gahuu haasa'uu gahee jira jechuudha. Kanaaf har'a viidiyoo isin dheeressuu osoo hin taane jechuudha viidiyoo tana obsaan na eeggadhaadha viidiyoo tana obsaan daawwadha jechuudha laayikii yoo goote waan guddaamti sheerri yoo gootes bareedduudha galatoomis hin jedha. Egaa kanarraa kan ka'e baay'ee takka namni mana hidhaa keessatti dararamaati jira maal goona garuu du'aa godhanii ni bokkuma jirtanii amantaa qabdaniin jechuudha hundinuu keessanuu sagalee ta'a gadi bahaati sagalee ta'a dhugaa yoo oromummaa si quuqe yoo namummaa si quuqe akkasuma immoo laal wanni kun boru sirra gahuun ni mala dhiiroo wallahi ni mala wanni kun boru sirra gahuun ni mala waan ta'eedhaafuu gadi bahee fi sagalee taheef atilleen jechuudha kan viidiyoo tana ilaaltuun baanaa bara gadi bahee fi sagalee taheef yoo sagalee ta'uu fi dadhabde jechuudha karaa dandeessuun gargaarsa godhi akkasuma immoo du'aa'ii godhi bakkuma jirtu du'aa'ii godhi akka ijoollee tana rabbiin nagaan galchu. Ijoollee meeqa barra bileeyyan hiriyoota qaqqaalee kan wal beeknu jechuudha kan jireenyi haala jireenyaa kan adda nu fageesse meeqatuun mana hidhaa kana keessatti rakkataati jira. Egaa kanaafuu jechuudha sagalee ta'uufiin dirqama keessanii sagalee taafii an har'a ijoollee tana wanni har'a viidiyoo kana waraabe jechuudha sagalee warra mana hidhaa keessatti dararamaatee jiran san isaan bira haa geessu sheer itti godha isaanillee jechuudha. Rabbiin nagaan isin haa baasu rabbiin nagaan isin haa galchu inshaallah obsaan jechuudha aannan goromsaa dhuga akkuma jette san oromoon jechuudha inna allaha ma'a saabiriin baada cinqiitii farajaadha akkuma jedhan jechuudha kanaafuu baada cinqiitii farajaatti ni baatanii inshaallah biyya keessanitti nagaan ni galtanii yoo lubbuun jiraanne biyyatti gallee wal garraa kan mana hidhaa keessatti jechuudha dararamaatti jirtanillee isinii jedha. Video kana akka isaan bira geessullee share godhaa like walii godhaa jessiniin jedha.
egaa kanarraa kan ka'e bakkuma jirtanii kun dhaamsa kooti bakkuma jirtanii salaamtaa akkasuma immoo laal bakkuma jirtanii maal isin jechuu fedheeti ijoollee kanaaf du'aa godhamee dhugaa rabbii keessa sodaadha yoo viidiyoon tun isin bira geesse share godha rabbii keessa sodaadha bakkuma jirtanii viidiyoo jechuudha tun yoo isin bira geesse salaamtaan kiyya kan onnee irraa ka'e isin bira haa ga'u jalqaba irratti tabba qaxxaamure bakkuma jirtanitti nageenya keessa jiraadha hamtuun isin hin argin balaan mana hidhaa kana keessatti uummata Oromoo ijoollee Itoophiyaa tana mudataati jiru isin hin mudatin isinin jedha bakkuma jirtutti bakkuma nagaan teessu kanatti jechuudha du'aa godhu bakkuma jirtu du'aa godhi akka rabbiin nagaan ijoollee tana gadi baasu akka rabbiin ijoollee tana haadhaa fi abbaa ofiidhaa bira geessisu du'aa godhi bakkuma jirtu dhaamsa kooti yoo rabbii sodaatte rabbiin ijoollee tana nagaan haa galchuu rabbiin nagaan biyya isaanitti haa qajeelchuu akkasuma immoo sharrii takka malee dhibee takka malee nagaan haa galchuu akkasuma immoo warrootan achi keessatti miidhaman keessattuu shamarran keessattuu nama gurguddaa jechuudha kan abbootii keenya meeqa kan achi keessatti hidhameetii jiru jechuudha rabbiin insha Allah furmaata isiniif haa fidu inna Allaha ma'a saabiriin rabbiin nama sobbare wajjin jira waan ta'eedhaafu rabbiin nama sobbaru akkasuma immoo alhamdulillah jedheeti rabbiin nama nagaan biyya keessatti isin galchuu rabbiin isin haa galu insha Allah rabbiin bakka ofii jaalatu isin haa kaa'u isinin jenna obsa isiniif haa kennu nagaan jiraadha turtii gaarii warroonni viidiyoo kana haga dhumaadha na daawwattanis guddaa galatoomaa isinin jedha haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan jiraadha turtii gaarii